Egaa ashama arkafune kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota maddoolaa miidiyaa kun qophii addaa gara miidiyaa maddoolaatiin qopheessine kan isin biraan geenyudha. Marsaalee hawaasummaa irraa qabxiilee ijoo wantoota arganne kan gurra isin buufna warroonni sagantaa kana ilaalaa jirtan like share gochuudhaan akkasumas immoo yaada keessan hedduu barreessuudhaan nu wajjin turaa isin jenna. Sagantaa keenya irraa keessatti keessaayyuu dhimmoota hedduu kan of keessatti qabatanidha. Islaamummaan Raashiyaa keessatti amantii saffisaan babal'achaa jiru ta'uu isaa maddeen adda addaa kallattiidhaan akeekaa jiru. Akkasumas immoo qabxiilee irraa keessaa tokko kan ta'e sagaleen Afrikaa addunyaa irratti bakka isaaf malu argatee jira jechuudhaan gamtaan Afrikaadhaa dubbatee jira. Kunis maalidha kan jedhu sagantaa keenya keessatti waan laalludha. Akkasumas immoo qaamoleen amantaa waaqeffannaa ta'uun himataman quraana cicciruun amantii islaamaa irratti haleellaa raawwatan osoo jiranii sheekolii fi hawaasni muslimaa jumlaadhaan hidhamaa jiru kan jedhu yaada isaa marsaalee hawaasummaa irratti kan barreesse ammaar tamaamii kanarrattis waan qindeeffanne qabna. Waan hundaafuu kallattiidhaan sagantaa keenya irratti isin deebisna. Sagantaa keenyaan gara maddoolaa miidiyaatti kallattiidhaan isin deebisaa turtii gaarii isin jenna. Waa'ee Raashiyaa yookaan jabummaa niikuleeraa fi atoomiik boombiidhaan namoonni adda addaas yaada kennaa jira. Ammatti garuu biyyi Raashiyaadha islaamummaan Raashiyaa keessatti amantaa saffisaan guddachaa jiru akka ta'e maddeen adda addaa walharkaa fuudhanii odeeffannoo walabaa kennaa jiru. Islaamummaan biyya Raashiyaa keessatti saffisaan babal'achaa jiraachuu isaa qorannoon kan mirkaneesse yoo ta'u biyyattiin amantaa guddoo hordoftoota hedduu qabaachuudhaan sadarkaa lammaffaas qabattee taa'ee jira. Hawaasni muslimaa naannolee akka Chicheeniyaa, Deegisteenii fi Teeristaan keessatti jarraa baay'eedhaaf amantii isaanii gabbifachaas turanii jiran. Naannoleen kunneen seenaa babal'ina diin islaam qofa osoo hin taane mirga ofiin of bulchuu fi ijaarsa amantii jabaas qaban jedha maddoonni akka ifoomsaa jiranitti. Lakkoofsi hawaasa muslimaa ilaalchisee akka qorannoon hawaasummaa fi ragaaleen ifataan agarsiisanitti Raashiyaa keessaa Muslimoonni miliyoona 20 amma 30 kan jiraatan yoo ta'u kunis ummata biyyattii guutuu keessa naannawa qabxii 15% 15 akka ta'us kallattiidhaanis ifoomse jira. Haa ta'u malee jira sagantaa keenya irratti haa ta'u malee sababa saffisa dhalataa fi baay'ina maatii hawaasa muslimaa haalaan dabalaa jiraachuun isaa kun immoo sababa guddaadha. Akkasumas biyyoonni Eeshiyaa giddu galeessa irraa sababoota garaagaraa dabaluu lakkoofsa muslimootaa garas dhaqanii irraa kan ka'e lakkoofsi kun waggaa irraa gara waggaatti saffisaan dabalaa jiraachuu isaa ragaan qorannoon kun mul'ises ni akeeka. Akka ragaaleen qorannoo garagaraa kanneen akka PV Raashiyaan sarchii fi seentar kantaan agarsiisanitti lakkoofsa saffisaan guddachaa kan dhufe waggaadhaa irraa gara waggaatti dabalaa jira jedhama. Yengaa akka ragaaleen qorannoo garagaraa kanneen akka Pew Research Center ta'anii fi agarsiifni lakkoofsa saffisaa guddinaa kun yeroodhaa yerottis dabalaa jira jechuudhaan yaada isaanii keessattis kaasan jiran. Magaalaa guddoo Raashiyaa kan taate Moskoon magaalota guutuu Awurooppaa keessa kan amantaan islaamaa baay'inaan qabdu ishee jalqabaa ta'uudhaanis seenaa addi duree irras teessee jirti. Moskoon magaalattii keessa qofa muslimoota miliyoona 2 hanga miliyoona 3 siqu jiraachuu isaa ragaan argannes kanuma dhugoomsaa jira. Akka gabaasa The Moscow Times fi miidiyaaleen birootti kunniin guyyoota ayyaana guddaa kan akka Iidaatti masjiidonni fi dallaawwan magaalattii haala guutumuun isaa kan agarsiisan ragaan kaleessaa fi eelgaddaadha. Ijaarsa tajaajila amantii ilaalchise ergaa ijaaramni Sooviyetii diigame asii ijaarsi masjiidota biyyattii keessa saffisaan dabalaa jiraachuu isaa ragaan qorannoon gargaarames irra deebuudhaan hubachiisee jira. Amman kana biyyattii keessa masjiidotaa fi manneen barnoota amantii islaamaa yookaan immoo madrasaa lakkoofsaan 8,000 olitti tajaajila kennaa jiraachuu isaa ragaan kun ammas ifoomse jira. Muslimoonni lakkoofsaan muslimoota biyyattii yeroodhaa gara yerootti saffisaan dabalaa dhufee jira. Kun ammoo gara fuula duraatti daran lakkoofsaan saffisuun waggoota dhufan muraas keessatti muslimoonni uummata Raashiyaa keessa 30% akka ta'u
tilmaamamaa kan ta'u ammoo muftiin guddichi biyyattiidhaa kallattiidhaanis raaga kaa'anii jiran. Akeekkachiisa biyyattii keessatti musliimoonni gara fuulduraatti parsantii 30 akka ta'uu danda'anis ragaan qorannoo kun xiinxala isaas kaa'ee jira. Akka dura bu'aa mana maree muftoota Raashiyaa tilmaamanitti waggaa 15tti ana keessatti ummata biyya keessa harki 1/3 muslima ta'uu danda'a jechuudhaanis yaada isaanii kaa'ani. Muftiin Sheek Rivaal Gayentiin konferensii Moskootti geggeeffame irratti haasawa taasisanii lakkoofsi muslimoota Raashiyaa guyyaa guyyaan dabalaa dhufee jiras jedhanii jiran. Kanumaanis akka tilmaama ogeeyyitti waggoota 15 booda uummanni Raashiyaa parsantii 30 muslimoota jechuudhaan isaanii Moskoon Taayimsii fi Aandolaan gabaasanii jiran. Waa'ee mirga amantii ofii geggeeffachuu waliin wal qabate akka addunyaa dhiyaa biyyattii keessatti sarbamni mirga muslimoota irraa dhiibbaa kan uumne yoo ta'u, hajaaba uffachuu, ibaadaa sirnaan raawwachuun muslimoota mirga qaban mootummaanis beekamtii kenneef yeroo ammaa kanatti Raashiyaa keessatti fakkeenyummaa biyyoota addunyaa keessatti mul'anne islaamummaa jabeessuun mul'achaa jira jechuudhaan yaada isaanis dabarsanii jiran. Gabaasa qophaa'e madda Olaabuu miidiyaarraa. Sagantaa keenya lammaffatti immoo kallattiidhaan kan isin biraan geenyu sagaleen Afrikaa addunyaa irratti bakka isaa malu argatee jira jedha gamtaan Afrikaadha. Kana irrattis waan qindeeffanne qabna. Kabajamtootaaf jaalatamtoota keenya gara miidiyaa madda Olaabootiin hordoftan like share gochuudhaan gara miidiyaa madda Olaabootiin turtii gaarii isiniin jenna. Iyyangaa sagantaa keenya waa'ee sagaleen Afrikaa addunyaa irratti bakka isaa malu argatee jedhutiin kallattiidhaan isin deebisna. Sagaleen ardi Afrikaanotam bakka isaa malu argatee jira jechuudhaan gamtaan Afrikaadha ifoomsee jira. Sagaleen Afrikaa addunyaa irratti bakka isaa malu argatee jira. Gamtaa Afrikaattu yaada isaa gara marsiitii hawaasummaatiin dabarfate. Dura ta'aan koomishinii gamtaa Afrikaa Muhammad Ali Yusuf guyyaan Afrikaa 63ffaa ilaalchisee dhaamsa baga geessanii irratti yaada dabarsan keessa yaada fudhatame keessaa isa tokkodha. Guyyaan kun tokkummaa, bilisummaa fi guddina Afrikaatiif tattaaffii waliiniitiif boqonnaa seena qabeessa waadaan kan itti haaromfamu jechuudhaan yaada isaanii keessattis sabboonummaa Afrikaanotaa kan keessatti hammate yaada isaanis dabarsanii jiran. Ayyaanni guyyaan Afrikaa bara kana mata duree waggoota 63 tokkummaa, gamtaa fi misooma jechuun kabajamu kan jiru yoo ta'u, kunis kaayyoon ajandaa 2063 milkeessuuf kutannoo cimaa agarsiisas jechuudhaan yaada isaanii keessattis dubbatanii jiran. Dura taa'ii akka jedhanitti Afrikaan hafuura yookaan ubuntu ani kanaan jiru nuti waan jirruuf jechuudhaan hoogganaan gama dhimmoota idil addunyaa bocuu keessatti shoora olaanaa taphachaa jirtis jedhe jira. Afrikaan garee G20 keessatti miseensummaa dhaabbataa godhachuun ishee seenaa qabeessa yoo ta'u, murtiiwwan dinagdee, nageenya, qilleensaa fi dhimmoota biroo irratti sagalee guutuu akka qabaattu ishee taasisa jechuudhaanis dhaammatanii jiran. Gamtaan Afrikaa fedhii uummataa guutuuf fooyya'insa caaseffamaa walirraa hin cinne gochaa jira jedha dura ta'an ergaa dabarsaniin. Mata dureen waggaa kana gamtaan Afrikaa dhiyeessii bishaanii fi qulqullina amansiisaa mirkaneessuun kan jedhu yoo ta'u, kunis fayyaa hawaasaa fi jireenya dhalootaa boruutiif bu'uura murteessee jira jechuudhaan yaada isaanis dabarsanii jiran. Gamtaan Afrikaadha jabaachuu qaba, wal dhaga'uu qaba, waliif masakamuu qaba. Hayyoonni Afrikaadha wajjin dubbachuurraa wajjin haasa'uurraa xiyyeeffachuu qaban kan jedhus yaada rimee kana keessattis ka'ee jira. Afrikaa wal wajjin dhaabbachuudhaan egeree dhalootaa irratti hojjechuu qabdi jechuudhaanis yaada isaanii keessattis kaawwatanii jiran.